Dubbiin tun gadaa Nabi Muhammad keessa taate, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Innahu jaa'a shaykhun kabiirun qad akalathu siniinu wal a'waam. Manguddoon tokko kan umriin isaa deeme, jiruun jismiif qaama isaa nyaattee fixxe tokko gara Nabi Muhammad dhufuudhaaf manaa bahe. Shaykhun kabiir qad inhanaa dhahruhu wa raqqa 'azmuhu, duydi isaa garaadhaan walitti maxxanuu gahe. Qad saqaxat haajibaahu alaa 'aynayhi, nyaarri isaa sun dullummarraa itti guddatee rifeensi ijarra gadi dhahe. Yoo fagoo laalan, tajidu fiihi turaaba alladhii khuliqa minhu, biyyee irraa uumame san keessatti argat dullummaa irraa. Jaa'a waqad ittaka'a alaa asaah, ulee isaa san duraan miila lamaan fiiga, har'a miila saditti deebi'e. Ulee isaa sanitti irkataa dhufe Rasuula Rabbiititti, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. جاء يمشي حتى وقف بين سيد العالمين صلوات ربي وسلامه عليه، deemaa dhufe Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. فقال يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii، أرأيت رجلا قد عمل الذنوب كلها وإنه مع ذلك ما ترك حاجة ولا ضاجة، أرأيت هل يغفر له؟ يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii، mee naaf himi, namticha badii hunda hojjate, badii hunda, badii san keessatti sagiirahaa wa kabiirahaa, guddoo isii xiqqoo isii tokko kan dhiisin, law qusimat alaa ahli al-ardi lawasi'athum, badii san osoo ilmaa namaa dachee gubbaa guute kanarra qoodanii, osoo achirra hiranii dachee duniyaa kana guutuu wal gahuu dandeessu hojjate, yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin nama akkanaa kanaa ni araaramaa jedhe. Ya'nii nafsahu, lubbuu ofii baana nama birootti fakkeessee ofirraa haasahu jira. Sayyidul aalamiin wa khaatamul anbiyaa'i wal mursaliin fuuldura dhaabbatee, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، mataa isaanii ol qabanii yoo achi ilaalan, manguddichi dullummarraa ka lafeen isaa keessatti bututte ulee irra erkatee gaafii san gaafataa jira Rasuula Rabbi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل أسلمت؟ أسلمت؟ Islaamummaa seentee jirtaati? Toohida qabattee jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. فقال أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله jedheen Rasuula Rabbiitiin. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, نعم يغفر لك، eeti Rabbi sii araarama, ee sii araarama, badii hunda sirraa dhiqa, Rabbi gooftaan waan ati balleessite hunda irra sii dabra eeti jedheen Rasuulli Rabbi. ولكن تفعل الخيرات وتترك السيئات، of duraaf khayriiwwan wanta Rabbitti si ajaje hojjataa, badii Rabbiin irraa si dhorke akka ittiin hin banne irraa of tiksaati jedhanii Rasuulli Rabbi. فقال الشيخ الكبير الهرم، namtichi dulloome kun, manguddichi, dubbiin dinqisiifatee akka inni itti tilmaamee dhufee fi akka inni Rasuulli Rabbi itti himaniif jahannamiin ittiin dubbanne. Rasuulli Rabbi badii Rabbiin jahannamiin qaba, adaaba qaba, Rasuulli Rabbi ittiin dubbanne. ولكن يغفر لك، eeti sii araarama qofa jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namtichi dinqisiifatee manguddichi, يا رسول الله وغدراتي وفجراتي، يا رسول الله، badii an dalage, yakka an raawwadhe hunda isaatuu moo? Yaghfiru lii Rabbii, Rabbi na araaramaa yaa Rasuulallah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم نعم يغفر لك. قال أنس رضي الله عنه أنس akkana jedhe abbaan dubbii kana gabaasutti jiru himu jira Anasi. فولى الشيخ manguddichi duyda garagalfatee deeme jedhe. وهو يقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Manguddichi ulee isaa sanii lafa dhahaa الله أكبر الله أكبر Rabbi guddate Rabbi guddate jedhaa حتى توارى haga ijji teenna isa arguu dhabdu takkatti jechuma kana jedhaa manguddichi الله أكبر الله أكبر الله أكبر jedhaa deemee jedhe Anas. لا إله إلا الله هذا هو ربنا. Badii feete hojjedhu, yakka feete laaqi, bakkinni si dhoorke illee itti argame, waan inni si jedhe illee didi, walaakin ati isatti deebitee yaa Rabbii ani keeti, yoo ati mujriman qeeballe, nama sirraa maqe sirraa fagaate ati ofitti hin dhiheessine, an eenyu dhaqaree si malee hin qabu jedhiini ilaahiidhaan يقبلك si qeebala Rabbi. Kanatti aansee seenaa tokkoon himuu barbaada.